اسرع. فاهم فاهم سريع. ممكن تسكتي ولا حركة، أنا أشتغل أخزن. لو سمحتي سكتة، خليني أخزن ولا أسمع لش نخس. يا الله. خلاص خلاص، ولا نخس ولا أسمع شيء. يا أخي لا لا. أنت سكتة سكتة خلاص، ولا نخس ولا أسمع. تمام هذا مسروق. أسيب لا الكهرباء جرتي إبراهيم دي إبراهيم كده. Jaarsi dhiisee deemus nutis obboleessisii obboleeyyansiiti. Roorroo si hin dandeenyu akka kiyyaatti roorroo sinama yochaa ooltus ani isii irraa fagaachuu hin danda'u. Abbaa fedhe isiis ta'ee intala dhalaa kan namni bira hin jirre biraan dhaabbadhaa jedhe gaadhate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, jirra jirtu, harka fuudhee, warreen kiristaanaatis akkam jirtan? Nagaya hangaa dhiyeenya kana tureetiin jira. Isinirraa tureetiin jira. Itti waan adda addaa haala yerootu isinirraa na tursiise. Egaa har'aan tan akka tasaa Nasruu bira dhufeetiin, Nasruun aboo jara tokkootu ijoollee micoo na jalaa qabee jira, micoo na adeera ta'uu fi isaan barbaada gaara keessa kutanii deem, ijoollee tana naa deebisii naan jeene ergee. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, haasawa bal'inaan irra isinii dhufa. Isaaniin barbaada deema. Laftiin hin jiru tun lafa fagoodha. Akkuma gartan kunoo gaara keessa laa kunoo isaaniin barbaada deemaa jechuudha. Rabbi na haa milkeessu. Yaman kana keessa namni ol fixu jira. Lafti lafa gaara caakkaa keessaan deemu jira. Hordoftoota kabajamtoota teenya, lafti amantana fakkaatti ilaala. Raaree keessaan deemu jira. Baadiyyaa Yaman keessaan jira. Egaa kabajamtoota kiyya. Laalaa, fooqii baadiyyaa isaaniillee fooqii qaba, akkam jira kana. Kabajamtoota hordoftoota kiyya. Ani egaa isinirraa tureetiin jira. Haala waan adda addaatu isinirraa na tursiise. Egaa kabajamtoota kiyya. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Barbaanni ayyaanii fi barbaanni jaartii Nasruu akkuma itti fufa jira. Aishaa ni beeytanii. Ani barbaadee dhabee waan hin godhu hin qabu gaa'ee. Akkuma gartan lafaan keessa deemu jiru ilaaltanii gartanii. Caakkaa rabbii eessaa akkaan fidu hin beeku gaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, akkuma gartee akkuma gartan deemuttiin jira, ammallee caakkaa tana keessaan jira. Lafa tana ni agartanii. Lafti amantuun akkuma kana qofa. Uummanni kun waan isin ajaa'ibu. Caakkuma tana keessaa maallaqa coolutti hirkatan, bakka kana maallaqa fidanii numa qabu biyyi arabaa tun. Laala. Ana immoo osoo ijoollee tana barbaada deemuutiin dhakaa kana keessaan deemu jira. Lafti biyya teenya sanfan magariisa keessa beelawan. San keessaa dhufnee bar, yaa dhiiroo, lubbumaaf biyya sanii yaanaa bara. Yaa Rabbi, ijoollee tanaaf ijoollee na fidigaa. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Akkuma agartan dhukkeen irraa kaateen takka akkanatti eegaan biyyaa biyya miilaan deemeen beeku. Mee eessatti eessa barbaadiyee kana lafaa inni? Qoreen hundi kana diru jirti. Maali rabbittiin dhagaare irra maaltu isa bira na fide? Ajajan akka inni deem barbaadii. Mee lafa tana numa laalaa mee? Miilina irraa buqqee. Egaa kabajamtoota keenya, anfirraa hin gala deema. Yoon dhabees yoon harkees nasiiba. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkumaan isiniin jee miilina irraa bu'ee jira. Dhiiroo, dhalaan gamas deemtu santa isaanii dhiiroo. Baadiyyaa isaanii keessaan jira. Laala aga. Hay, isaaniinsa isaaniinsa. Joolle joolle. Dhaabbaa dhaabbaa. Laa kunoo wariin an barbaadu jiru ilaa ammaan tanaa laal. Isaan kana ka. Ah, eega miilli narraa bu'uun harke laal. Hey, ayyuu. Ashuun. Way, hin dhageen isa. Maal isin barbaadu dhukkeen irraa kaatee maal eessa eessa jirtan isin? Egaa hordoftoota hojjettoota kiyya kunoo jala harkeetiin jira. Maal eessa jirtan? Maal yoo? Eessa deemu jirte lamma? Deemin samaan tunis ala bultee anis deemutti hin jira ilmaan kiyyaa quban qabate mana gortee sila tadawwaqtee cibtuun lafatti. Eh? Deebifamaa kam jirti? Duuba gaara kana keessa maaf iddoo micoonni ifuu deebifa? Wahii nan fide. Hee? Miciyyoon akkuma Nasraan dhabamte sani mana keessaa uuyattee baafattee barnattuun galle ammaan isii harkeessi. Nasraan nu mul'anne duuba? Nasraa bakka gaara keessa irraa dalagu jirti mul'atte gaara geeffatteeti. Duuba isin dhiira fudhattanii maal dhufinaa? Yaadachaas yaadachaas dhiirota ilmoo daa'ima tanaan ofa fudhadhee deemu jira taan taatu laatti. Duuba caakkaa tana keessa lubbuutee san jibbitanii isin. Saduba lubbuu ta'e. Nasruudho. Nasruun na dhiisaa yoo manatti ol deebinu. Amma isaa fidii naan jee bardeen barbaadi. Naa ijoolleen dhiifne. Isaa mana hin jirre manaa yaadnu. Eh? Isaa mana hin jirre qiyaamaan tollutti haatee barnu. Mee qotaati magaalaa magallee haasoo namni. Dhiisu Nasruun qiyaamana. Mee qotaa naa isin irraa dhorkaa qotaa. Amma miciyyoota sababa keeti baate naan jaan hin dhiisu bultiin xiyyaa. Naa baasa naa baasa naa baasa naa baasa deema na dura amma. Egaa jara keenya kunoo jara caakkaa kana keessaa hin arkee. Eh? Intala mujrimtitti saniitti harkaa qabaa silaa. Isi hawaasa mujrimaa bar. Ilmi namaa silaa ifaa kana namaa baase wallaahi hobilla. Ifaa kana hanga isaa ibsatee karaa namaa dukkaneessa. Ilmi namaa jechuun musiibaadha. Qalbii isaanii hanga isuma guwaatti. Namni Afrikaa kun namaa bar. Haay bar namni Afrikaa jara keenya. Namni Afrikaa histii haasidummaa wal miidhuu. Hee? Amma miciyyoo tana addoo tanaan dhageemma ayyaana tokko dubaan akkasumas darbee kute dhugumaa mi dubbiisan. Mee deema mana dura na dura deema mee. Namni Afrikaa maal wanni inni takkittiin fide baqattummaa qofa. Baqattummaa takka dhawan. Aboo makluuqa kanaan hin bargaara kana keessa jira. Mee micoota akka jirtu laala laala. Ayyaan tana ni beeytan gaa'ii narra beeytanii. Eh? Da'iifa. Amma yoo gaara kana keessa dhaltee hooti isiin tun. Lakki bishaan hin jenne midhaan hin jenne nu miciyyoon tun akkasiin jirtu ilmoon tun onna deemte obboleessa kiyya rabbii jee dhagaa gaara isin keessa ciisu jirtu osoo agarta dawwattee dachi. Yaaboo ani yuutuuba kanallee waraabu jeetiin arraan tana isinumaa achitti seenee qabu. Wallaahi. Mee amma asiin deema kaa isa isa gabaaba karaan. Ni galla ni galla deema. Nasruu fidii koottuu naan jee deema. Dhagaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Jara kana ni gartaniimi. Ayyo ayyo dhala bira kaatimma deemuu dadhabdee bar. Mee kottu karaa isiin deemtu kana deem karaa deemtuu hin beektu ilmoo karaa deemtu si kutte. Si ol dhiitu jirtiimi. Caakkaa tana keessaa wali qabee deeman kun barbaadni miilaan irraa buqqaasee. Deemuu dadhabde kun ayyaanfan. An takkaa lafa akkanaa keessa deemee hin beeku. Akkami of amantanis keessa tan jawwoo yoo isin baate hoo. Ayyaan karam deemte hoo isin ol garagale kaasii yaana. Laa asii yaana kotta. Aboo jiru aboo aboo namni Afrikaa isin isin uummanni Afrikaa kun uummata bada. Mee numa deema. Anilleen Afrikuma isaan Afrikaa wanni isiin fiddee horte Iraan baqattummaa qofa fidan isaan. Mee deem deemu dadhabdee bar. Akkamitti deemuu ni jirti? Eh? Akkana dhibe bar. Ayyaan amma gurbaa silaa eega kutee si dubbisee dubbisu jira. Mee laabboo kaasa. Awween quba qabaa dubbiin adda baafadha. Qilleensa irratti viidiyoo waraabu jirta. An quban qabu bar. Shabaqa irratti naa inni waliin dubbifnu bar. Hin baana. Amma kaameraan irraa achi qabde. Mee kay yaa micoon tun akka du'aayii godhaaf harka rabbii keessa jirti. Dhala bira osoo nuti jiru silaas waan rakkattu. Abbaa maaltu si rakkisa harki rabbii bal'aadha. Maaltu si Ayyuu kay mee nun deema amma kay. Eh? Kay mana galtee ciiftaa kay manatti si galchee. Eessa gala mana kan galanaaf isin manatti. Yaa boona asiruu fidi jee isaan erga mana saatanaan kee deema haa nun deema haa. Wai. Haa haa kay ayyuu. Mee caakka boob katana jawwee nurraan dhabamtu kamciyyoo. Kay kay. Lafa kanaa keessa osoo hin deemin ama diidamii fi maal kee. Ni sodaadhaa lafa kanaa keessa deemu. Mee deemashu. Deema deema nun. Amma kaa kaan hafuura natti hin kutinaan dadhabeetiin jira wai. Isa nu galchuu deema. Wallaahi kabajaa isaatiif. Xiyyoo tana adeera taaf nasruun nu dhiisa sababa kee. Naa abbaa isaa qaama gatteenyee wal mari'an. Eessa mana gallee. Ee gatteenyee wal mari'annaa kaa. Ani achii mana gallee achii mana asitti eeguu hin dandeenye. Duuba silaa halkan ta'e halkan kana jechuun isa gar. Amma nasruun fidii honnaan jee gatteenyee mari'anneeti nama fudhannee dhagaye nama fudhannee nama idadhee naa hojii hojii barbaada hiika. Kota kota. Ayyu ko. Haa haa dawwa keetiin jiraanii. Muciyyoo kay. Kay harka qabii kaasmee. Haa dhiirti tun bar. Haati teenya sakkarmuun nu dhaltee mi'oo. Haa nagaa rabbi tasaa baasu muciyyoo. Akkatti haati teessan isin dhalte osoo beektan dhalaatti roorriftan isin. Dhalaa yaman tana dhiirtitti roorrifte hedduu. Dhiirti waliin maqaa fuutee irraa dhiisaa ka cinaan hin qabinaa nuti. Amma waa'ee isaan duraa dhiisi qollatu waa'ee isaa waliin kaasuu. Isallee bakka jiru rabbi nagaatti haa ta'u. Isillee rabbi nagaatti haa ta'u. Garuu namni nama miidhuun gaarii miti. Miidhamaan rabbi irraa akka qabaa. Nama miidhee. Ni kan naa tokko. Miidheetuma. Haqa citaa lamaan wallee rabbi baasaati rabbi irraa kafalaa bakka miidhiyoo tanaati. Jazaa rabbi kafala. Yaa rabbi alhamdulillah haati nama hunda wal qixa taate. Ee ilma namaa harka kaayee ilmi namaa duniyaa Ee wallahi. Aduu tana baasee nu dhiisisin. Akkuma irra mijoon tun nu goote kaawwee waan biraati. Akkuma irra hanaan nu gootee mana keessaa makluuqa daa'ima bira jira san dura xixiqqoo kana ofirra deemu jiru. Sayyaa'oo micoo sanirraa yoo kofte micoo ni jeeftanii ni jeefti. Mujrima guddoo barsan. Mujrima guddoo bar. Mee kottaa nama fudhannee itti dhufna barbaanna. Yaa baleessa warra lafaan an keessa deemu jiru nu markaa hordoftoota kiyya. Aboo kottaa nuun deemaa kajool. Laalaa mee laala. Ayyuu akka godhee kota laalaa gurbaan kun mee laala. Awwal marraa mi kanatti gara fudhachuun kee kunoo laala laala. Daa'ima hunda harka koo fudhattee gaara keessa gad deemtu. Aashaa koon nuun deemu. Na dura bu'aa kaamma maa qabnu goota. Hii namni garaa qabu waa deemuus hin danda'u wallaansa. Manatti hin gallee bara. Ala bultee bakka bultee rabbii haaliqaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota chaanalii keenya akkam jirtan nagaa fayyaa jirtu. Ee gaara keessa deemee deemee deemeetiin kunoo jara kan dhukkeen itti kaate kana fidee dhufee lafa akkasii irra kan hin deemin waggaa 25 niin ga'a. Qoreen tun hundi na dirtee mishiyoon tun faan garaa qabdi. Akkasii bishii isaanuma kanaan barbaade deeme nasruun na erge. Akkasitti fiildi barbaacha jabaan argee egaa mishiyoo nasruun adeera ta'uuf isiidha. Mishiyoon anan mujrimni san fannistee gaara keessa jirti jedhanii sababa kanatti gaara keessa barbaadu jirra. Akkuma gartan nasruudhaa fi haati mana isaallee wal lolan tun haadha mana isaati. Aisha manni suma gaafamsa. Mee salaamtaa gaafadha. Gatti dhuftan kanaan itti hima. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol fudhuu maan qabu? Dadhabnee yaanee dhufne sagaleen tolu godhan galtoon bishaan dhugne. Egaa dhuftan bishaan hin dhugne isa? Isinitti fida waan dhuydanii Ni daawwitu. laaffannee aboollaa nutti dhabnee ta'e. Ayyaan fa'aa dubbachuu dandeessu haa haati takka fayyaatu kana. Dhiisme ta'e siidha. Ayyuu kam jirta damma? Waay. Takka naati. Rabbi nagaan adda sii baasu. Nu fidee Yaadin. dacheen nu fidee alhamdulillah. Osoo dacheenis waliin harkin dura ayyaanuma karumaan qabadhu irraa wallaalee nasraas barbaaduudhaan ayyaanis barbaaduudhaan Ayyaanis gaarfadhee inshaallah asfaasanii akka inshaallah. Amma waan hin jiru. Mee ayyaan hordoftoota kiyya salaamu alaikum jedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa Rabbitti si haa du'aa godhaaf harka Rabbii keessa. Namni hundi si jaallatanii jira. Laaffadhee haasuullee hin danda'u. Inni gaandii Iraanaatu barbaadee baasee fide jee qomadhatee nu fide. Nuti gaa isaas waan amannu namni amantii hin qabu maanta namni maan tanaa ka fedhee amantii hin qabu. Maaliif nama? Hafuura baafanneetuma deebina malee nama laallannee. Laa anaa si hojii deema. Namni si miti kan silaanii amannee hojii jiraannee amantii hin qabu maan tana namni ni. Ati maal ana naman ta'u? Haasi amanuu osoo. Wallaa sababa keetti viidiyoo waraabe malee ani. Tureen YouTube dhaabee hin jiru dura. Galatoomi laakiin namni maan tana amantii hin qabu. Dhugaa nama jaalladhu malee nama ni jira. Abbaan fedhee nama amanuun hedduu Barbaachisu. Nama tokko amanuun hin danda'u. Amma michoon tu sababa keetti qabamtee mire. Yaa kan sababni sumarraa ka'e. Duuba ishii yoo tana wanti hoo maaliif si barbaachisa? Hanaanoo maaliif si barbaachisa? Duuba waanuma amma dura waanuma amma dura kutu sanii si barbaachisa. Samuun deemu jirti. Ammallee Isii dhabuu immoo si dhabuu. Isa dhabuu immoo si dhabuu. Ammallee jaarsii irra fe'ee jira. Gurbaa as hin jirre asittuu mucoo tanaa dhiisee kute. An fuudhuun mata murate taate asii tana fiduun dhukkubate taate. Duuba ati khayrii dalaydee maal balleessite? An khayriin dalagee silaa isiin isii tana akka feete gootee irratti hambifte akka hin feete godhuu feeti. An fuudhuun san hin taaneef dhibbumaa dhibbatti. Egaa ayyaan yoo jaarsii dhiisee deemes nutis obboleessisii obboleeyyansiiti. Roorroo si hin dandeenyu akka kiyyatti roorroo teessin isin hundaa'uu hin danda'u. Amma isiin sin amanu jechaa ooltus ani isii irraa fagaachuu hin danda'u. Abbaa fedhe isiis ta'ee intala dhalaa ta namni bira hin jirre biraan dhaabbadhaa jeeti yaadatillee feetu mana malee. Ammoo roorroo ta'e hin danda'u. Ilaa hanga ati dhaltutti si cinaa dhaabbachuu qaba. Rabbiif jecha namni tokko bu'aa namaaf godhe ni milkaa'a. An siifin if qaba gama hundaan. Roorroo ta'e takka nan jiru waa hundaanuu siin gargaara inshaallah. An firaare kooti. Amma lollochiisin. Siifiisaa wali firaa. Siifiisaa wali firaa. Siifiisaa wali firaa. Naafi inni Kanaaf isaanii siif naafi inni haadhaani abbumee itti wali seenna malee abbumee san naafatis firu yoo walii manne ta abbumee kaase yoo walii manne namni haaraa guyyoo ol gaafate guututti ilmaan aadamii fira ta'a. Yoo san fira taate firummaa taate atis fira ta'e. Siif inni hora biraatiin ilmaan adeeraniitu ilmaan adeeranii wal fuudhu jettanii wal fuutanii niin beekan. Ma ee dhugaa jiruu sitti himaa bara. Dhuga naafi innis firummaa akka naaf ati qabnu sanuma waliin qabu. Maaliif ilmaan aadam kun guutuu yoo haraara dhaabee ol gaafate abbu afur moo shan guusee jira. Haasha akkasumaan anaaf atis firu tokko si lakkaa'u. Firummaa akkasii. Ammoo naanni saahiba taanee wajjin deemudha. Inni si darbee deemudha. Si dhiisee deemudha. Har'a inni fira isaa jettee bira nan balaaleffatin. Ani uummatatti illee akka Oromummaattis cinaan jira. Akka Rabbiin jettis cinaan jira.